dhaggeeffattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show yooyyaa nageenya badaada sagantaan qaanqee show kan torban kanaas qabadhee gama keessan dhufeera akkuma aadeffadhe torban torbaniin keessummaa isiniif dhufu keessummaan koo har'aa jiranaal Hayiluu Gonfaati. Hoggaa baay'ee wal baanne tamma garuu hin dandeenye. Isi yoon jedhuuni waa tokkoon saramtu yoo balleessa malee waan toluun hojjettu qaamni shiina biraa qalbiidhaan godaante bumbi warra guutti gola koonsite. Warqee warqii cimmisaa mana koo godhoo dhimmisaa. Warqee warqii cimmisaa mana koo godhoo dhimmisaa. Wantan ishii jibbeef hunda saanan himaa tokko yoo hojjettu baadiin ishii kumaa waliin jennee turre nuti fooniif dhiigaa hoggolaan mari'annaatiin galchiin alagaa. Nagaan sobee tumsi dhaadacha garaan kee maaliif hunda gingilcha. Hoggaa baay'ee wal baanne tamma garuu hin dandeenye. Nuuf ta'an jaarsummaa jaarsi biyyaa bahee seerris nuuf ilaalee koos kan shiis dhagahee murtiin jaarsaaf seeraa seeree tokko ciisaa namni daangaa darbee isin adabsiisa. Yaa rabbi maal murtiin kuni dhiira siree daangaa dhoowwuni. Yaa rabbi maal murtiin kuni dhiira siree daangaa dhoowwuni. Guttee kan beeraa bareeddu inni isaan of yaa barbaadu haa barbaadu. Garagalee garagalee deemisa irraa badii waan toluun hojjettu hojii kee hundi badii kiinoo daandii. Garagalee garagalee an fedhe haa filatu an barbaade ofii afaan kee zippii kee vaayibarii kee cufii miti miti. Garagalee garagalee banitii caqasii yoo gurra qabaattee fiditii dhagayee yoo manarraanfattee miti miti. Garagalee garagalee na barsiistii jedhee na ajjeesuuf kaatee duutiin haaraa miti durumaayyuu jirti miti miti. Isin jaaladhaa waan oofii ergaan koo jara qofaafi. Jeneraal Hayiluu Gonfaa affeerraa qaanqee show isinii godhe simattanii bakka kanatti argamu keessan baga nagaan dhuftan isiniin jira jeneraal. Ayyee qopheessaan qaanqee show atis qophii keetti naaf feeruu keettii fi hedduulfaadha. Hayyee jeneraal Hayiluun eenyudha jennee keessa deebi'een dubbadhu yeroo baay'ee miidiyaa irratti isin argaa turre. Oromoon warri qabsoo Oromoo kallattiidhaan hordofannee misii wallaalan waan jiran natti hin fakkaatanii. Mee jiranaal garuma marii keenyaatti dabarraa haala yeroo ammaa biyya keenya keessatti deemaa jiru keessumattiyyuu mootummaadhuma sana keessaan tiimi lammaan immoo gara federaalaatti ol guddatee dhufuudhaan jijjiirama biyya keenya keessatti yeroo ammaa kana argamaa jiru guyyoota lamman kana keessa kaabinooti haaraa naannoo Oromiyaatiif akkasumas gara federaalaatti mudamaa jiran kana akkamittiin ilaaltan jiranaal? Ayyee bareeda gaaffii bareeda tiif lammaa jedhamee amma uummataan kan itti moggaafame kana walumaa gala sochii rooba hundaa qabsoo bilisummaaf Oromoon yeroo adda addaa godhaa turedha. Yeroo gabaabaas yeroo waggaa lamaa sadii asitti immoo bifa qindaa'ee fi bifa ijaarameen kallattii hundaan sochii qeerroon godheen. Miseensa okkijoo keessatti jijjiirama mul'ataa ta'e dhufee jira. Jijjiiramni kun bifa lama qaba. Tokko warrootiin kana duras quuqamaan otoo qabannu otoo qubuma qabannu sirna sana keessatti tajaajilaa turan gara uummataa akka godhan sochii uummataatti akka dabalamanii fi quuqamaa isaanii gara sochii qabsoo uummataatti akka makatan haala mijeessee fi jira jijjiirama guddaa dha. Jijjiiramni lammataa OPDO keessatti dhufe ergama diinaa bara dheeraa ispeeshaalii TPLF irratti kennamaa ture namootiin gaggeessan
gaggeessa turanii fi ergaa fuudhanii dabarsan sun namni harkaa dhaga'u dhabuu fi yeroo ammaa akka Oromoottis sadarkaan guddinni siyaasa Oromoo wanta kana kan hin keessummeessine ta'uu isaatiin namoonni kana godhaa turan bakka dhabuu isaanii otoo hin jaallatiin otoo hin ta'in bakka dhabuu isaaniitiin olaantummaan qeerroodhaa karaa siyaasaa ta'uu karaa sochii garaagaraatiin al ta'uu qorqalbii garaagaraa irratti taasisee jijjiirama guddaa fideeraa jechaadha. Kanaatiin tiif lammaa kan jedhamu kun karooraa fi tooftaa tarsiimoo qeerroon kaawwateen kan as ba'eedha. Bifa kanaaniin ilaalame sochii qabsoo roga hundaa egaa qabsoo naa jedhamu roobni isaa hedduu kun masara mootummaa keessatti hin qabsooftaa, bosona keessatti hin qabsooftaa, magaalaatti hin qabsooftaa, baadiyyaatti hin qabsooftaa. Qaamuma qabsoo keessaa qaama tokkodha jijjiiramni oofiidoo keessatti fayyadee gargaara. Ayyee iddoo galatooma jiranaal mee jijjiirama kana akka Oromootti akka cinaa dhaabbachuu qabna moo ala dhaabbannee dhagaatti guuruu qabnetta? Ilaa iddoo kanatti Oromoon waan tiyyeeru mucaan gamni bultee ennaatti kennan bultee isaa nyaateetti yoo quufuu baate isa feet dabalachuuf bu'aa. Mucaan gowwaan immoo isa sana isatti kennan natti xiqqaatee inni otoo bo'uunni isa cinaa jiru kan isaa nyaatee kan isaa sanarraa qooddachuuf sanarratti bo'a. Wanti amma ta'aa jiru kun yoo kan jijjiirama fide Oromoodha. Waan ofii jijjiirama fide irratti waan hafeessitti guuttata malee kun kiyyaa miti jettee namni ati kennituuf hin jiru yookiin namni ati qopheessituuf hin jiru. Sochii kana kan fide sochii qabsoo qeerrooti. So jijjiiramni yookiin tiif lammaa jedhamee waamamu kun sochii qaama keetiif waan ta'eef qaama kee sochii kee akka ati barbaadutti si deeme lakki. Waan siyaasa laatee jira akkamitti itti guuttannaan qabsoo itti aanudha jechaadha. Sochii ammaa kana dhagaa itti aruu dhugootoon ta'in qaama nama dhagaa itti aruu illee irraa dhohuu qaba. Sirriis miti qaama qabsooti, tooftaa qabsooti. Qabsoon naa gootu atumaat kaalii yeroo tokkotti waan hundumaa hin dhuunfatte jechuu miti. Suuta guddachas ta'e taa'is ta'e guddachaa waan deemuuf sochii jijjiirama amma dhufe kana. Qaama keeti waan ta'eef amma oopidiyoo deeggaruu miti. Sochii sana deemu muuvimentiidha. Maas muuvimentii? Muuvimentii amma socho'aa jiru kan isa abaartee of duuba deebi'uu otoo hin ta'in akkamitti waan sadarkaa amma irra gahame irraa sadarkaa taa'anitti ceenaa gamummaadhaa. Ayitiin isa kana akka Oromootti yoon ilaalu akka qeerrootti yoon ilaalu waan akkasii kana keessatti nagu. Namoonni dhuunfaan immoo ittiin gammanne jiraachuu malu. Sababa hubannoo dhabuurraa maluu ta'aa wanta kana bifa biraan hubatanis ta'uu mala yaaddoo kana dura sirnicharraa qabatanis ta'uurraa madda. Kuni amma wanti ta'uun irra jiru wanta kana kan sochoosee fide qabsoo Oromooti waan qabsoon Oromoo fide ofii keessatti hirmaattee fide waan ofii fide immoo irraa qoollifachuurraa waan hafetti guuttachuuf dhama'uutu karaa natti fakkaata karaa kooti. Waan hafee adeeggarree gara barbaannutti adeemsifnu. Isa harkaan gahan harkaan gahanne isa hafetti immoo fuulduratti argachuuf tattaaffannaa jettanii hedduu galatooma horaa bula. Egaa isin bakka olaanaa aangoo olaanaa qabdu turtan mootummaa kana keessa akkasumas raayyaa ittisa biyyaa keessatti mee waa'ee muudamuu obbo Mootummaa wajjin wal qabatee akkamittiin ilaaltan jijjiirama rakkoo raayyaa ittisa biyyaa keessa ture sana obbo Mootummaan furuu danda'u furuufo maal gochuu qabu jettanii yaaddu? Ilaa asirratti iddoo lamatti qoonnee ilaallu namootaa fi siisteema. Namoota yoo ilaalte amma tiif lammaa yookiin oppidiyoon sadarkaa aangoo biyyattii hin jira jedhamu of harkaa qabu jecha. Akka namaatti Oromoon amma akka Oromootti jijjiiramni karaa namaan nutti hafee jennee yaadnu hin jiru. Akka namaatti fiizikaali. Namoota achi keessa galuun irra jiraatu aangoo siyaasa biyya sanaa keessatti taphachuun irra jiraatu akka namaatti jijjiiramni dhufeera. Inni lammataa immoo siistamni jijjiirameera atumaatti kaaliin tuqamne. Sichi siistama kan jijjiiru ilma namaati.
sistema sana kan yeroo gabaabaattis gadi dhaabamne amma jijjiirama yookiin fiiblammaan waan isaan amma godhaa jiran kana akkuma sila jechuu yaale sana qaama qabsoo Oromooti waan ta'eef hawwiin keenya guddaa fedhiin keenya guddaa dafnee waa tokko arguu barbaanna maaliif miidhaa guddaa nurra ga'e waan ta'eef obsa nu fixachiisee jira. Kanaatiif siistemni immoo akkasii miti. Har'a gootee boru bariitu jijjiirama siistema arguu hin dandeessu. Siistemni suuta hidheeti ijaaramee suuta hidheeti bari. Bifa kanaan yoo ilaaltu namoota achi taa'an kan akkamitti ilaalta amma fakkeenyaaf ittisa biyyaa jettee kan na gaafatte kana bifa kanaan ilaalu akka nama dhuunfaatti namni sun murteessaadha. Kutataa ta'uu qaba. Bubbeensaa jabaatu jira. Qabsoo kana kan isin ga'e aangoottis kan fide jijjiirama fiilammaa kanas kan uume sochii qerrooti sochii Oromooti bubbee guddaa qabu jecha of duuba wanti isaan ilaalchisu jiru. Namni sun murannoo qabaachuuf irra jiraata. Asitti murteen siyaasaa fudhatamuuf irra jiraata. Soo isa kanarraa ka'ee qabsoodha innis qaama qabsooti jedhee kan fudhate. Amma inni waan shoomameef boru ganama jijjiirama guddaa tokko hin eegu. Garuu siistema sana jijjiiruudhaaf qaawwa tokko amma tokko keessa seensisuuf keessa seentee waa jijjiiruu yaaluuf ka'umsa ta'a jedhee kan ilaala. Akka ka'umsaatti kan fudhadhaa waan hafee sana immoo tarii namni ammatti muudame sun bulbullee ilaallaa kan jettuun ala siistema sana jijjiiruudhaaf aangootti qaba. Seeraan kaawwameefii jira. Ofirratti murteessuu qaba gaaddoo kanarratti. Yoo akkas godhe hin danda'amu. Asitti egaa gufuun guddaan isa quunnamu nama jijjiiruu irratti rakkoon hin dhufu. Abbaa feetachi kaa'uu dandeessa. Qabsoon guddaan gaafatuu fi qabsoon hampuun jabduun siistema jijjiiruu irratti isa kanarratti qabsootti hadhooftuutis eeggataa keessumaa caasaa gubbaa kaastee amma jalaatti tiifeelleetti hin qabame kana nama qabattu suutaan jijjiiraa deemuun baay'ee murteessaadha. Chaalenjii guddaatti isa eeggate dheetan yaada. Salphaan ta'u akka nama jijjiiran kan akka ministeera kakka'an kan otoo hin ta'in siistematti hin naasentu baay'ee chaalenjii guddaa dheedheen ilaala. Ayyee egaa isin achi keessa turtan waan taataniif rakkoo achi keessa turus rakkoo uummata Oromoo irra ga'u akkas immoo saba Oromoo tokko irra isin irra ga'utu mootummaa sana keessa baataniiti qabsootti makamtanii. Mee rakkoon achi keessa jiru gaa waanuma kanaan dura nuti dhagaa turre ilmaan Oromoo warra ta'an daangaa irratti akkasumas biyyoota Somaalee keessatti erguun ficcisiisu lammii isaanii warra ta'e immoo biyyuma keessatti mudanii akka isaan Oromoo ajjeesan godhaa turan kan egaa samooraan fa'aa waan godhaa turanidha. Akkamii samooraan obbo Mootummaadhaa fi waan ajajamee bulu isinitti fakkaata? Ilaa asirratti waan dogongoruun irra jiraan amma samooraan dhuunfaatti humna addaa hin qabu. Beekumsa addaas hin qabu. Nama addaas miti. Saamuraan akka saamuraatti akka waan fedhe akka godhu kan tolche siistema isaan caasaa caasessan. Caasaa sana humna kan itti ta'ee jecha. Amma akka TPLF'tti yoo ilaaltu qaama guddaa tokko humna sikuuritii guddaa tokko godhatanii kan abbaatti ta'ee mataatti ta'ee jiru isa kan humni hoose sanaa jecha. Isa kana yoo ilaalte amma waa lamatu jira. Wanti lama maanni tokko yeroo duraa sana yeroo dhufamee siistema kana gadi dhaaban guddinni qabsoo Oromoo yookiin hubannoon konsheessineesiin Oromoodhaaf sadarkaa amma jiru kanarra hin geenye. Inni lammataa yeroo isaan siistema sana gadi dhaaban qabsoo keessa kan turee fi namoonni kan dhufan namoota sirna lama sadii beeku jechuun kun sirna Ilaasilaasee beeka, kun sirna Dargii beeka, kun immoo Araatu. Sirna sadan kana keessaa na walitti maktu yeroo fudhata. Qabsoon amma deemamaa jiru kun sirna lachuu kan hin beekne sirna tokkicha kan beeku keessaa as maddee as ba'ee dhufe. Innis dhaloota eega sirni kun gad dhaabbate duwwaa dhalatee guddatee sadarkaa kana ga'ee jira. Kanaatiif waa'ee Ilaasilaasee ooti kaafte, waa'ee Dargii ooti kaafte kanaan kan si goowwamuu miti jecha. Siidha kan namni humna jedhu waan qabuuf
military keessatti yookiin qaama ittisa biyyaa keessatti immoo dhaloota kanatu keessa jira. Caasaan sunirraa jiraatu malee qaama kanatu keessa jira jechuudha. Ennaa tokko tokko akka addaatti wanti ilaalamu irra hin jiraatu natti hin fakkaatu. Maaliif ennaa tokko tokko fakkeenyaaf akka fedha isaaniitti jijjiiramni amma karaa namaatiin dhufe kun akka ta'u hin barbaadani. Garuu keessa isaanii yoo ittisa biyyaa miseensa isaa yoo ilaalte qaama qeerroo kanaati jala kan jiru. Qaama saayikooloojii qeerroo kanaati keessa kan jiru. Ajajjee itti baasaa hin beekanam. Kana godhe yoo jetteen tarii namoonni yakkamtoota ta'an gruuppiidhaan ijaaranii yakka iddoo tokko tokkotti raawwachiisuu danda'u. Akka siistemaatti makkalaakaa uummata irratti bobbaasanii kana godhe yoo jedhan tarii yoo makkatti garagalee isaan balleessu. Waan beekumsiif hin qabneef amma jijjiiramni kunuu dhufe. So ija kana ta'eef adeemsi isaa siistema kana jijjiiruun salphaa miti. Achi keessatti immoo humni jijjiirama kana barbaadu immoo ittisa biyyaa keessatti baay'ee guddaadha. Namoonni amma muudaman kun amma fakkeenyaaf ittisa biyyaatti kan muudame sun kana gochuun danda'a jedhee yaada. Kan saamuraa yoo taasise saamuraan jijjiiramuutu irra jiraata. Tarkaanfiin guddaan fudhatamuun irra jiraatu keessaa tokko karaa waa lamaaf jijjiiramuun irra jiraatu. Tokkoffaan akka seera biyya sanaatti yeroon inni sooromatti bahu yeroo lama dheerateef amma sooromni isaa juunii fuuldura keenya jiru kana keessa xumurataa jira. Inni dheerateef sun isa seera otoo hin ta'e isa dheeressan ibsa. Kanaatiif sirna biyya sanaatiin bahutu irra jiraatu. Inni lammataa yakka eegutu dalagama. Ajaja isaatiin siistema inni ajajaa ture. Kana keessaa ba'ee humna qeerrootti darbuutu irra jiraatu. Humna haaraatti, humna sochii kana tiksuu danda'u irratti. Kun faayidaan isaa waa lamaaf. Tokko faayidaa Oromootiif jecha otoo hin ta'in isaanuu jiraachuudhaaf akka Tigraayitti yookiin akka uummata Tigraayitti egeree biyya sanaa wajjin jiraachuudhaaf jijjiiramni gochuun dirqama isaaniif yoo kanan godhin akka uummataatti of balleessuuf deemu. Kana ofii isaanii yaadda'anii gochuutu irra jiraata. Hin godhu jedhee yaada. Hin godhu innaan jedhu garuu eeyyamaan otoo hin ta'in qabsoo nama jalqabame kun tempoosaa eeggatee yoo deeme duwwaa godhamaa kan jedhamu qabu. Hayyee hedduu galatooma Jeneraal Haayiluu Gonfaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota kaan keessahu keessummaan koo har'a haala biyyaa irratti mari'achaa jiru Jeneraal Haayiluu Gonfaati. Maarri turtiin keessan aga xumuraatti nu wajjin taa'a. ልጆቹን አንዳቸውም የዚህ ሰፈር ልጆች መያዝ አቃታችሁ እንዴ? ወጣለሁ ብሎ አመልጣለሁ ብሎ የመኮረን ደግሞ መግደል አለባቸው። ወደ ማዕከላዊ ውሰዱትና እንደምናደርገው ብዙ ምስጢሮች ስላሉ ግደሉት። ስበር ይበር አስማን ቱራ ኢንቨስቴድ እኔ ነው ቅስናና ነው ጆሌ ኮፋና ባድያ ገለ ሪፌሪት ነው በሪት ነገር ሆስፒታል ብረት ፍለተኒ ደምቶ ማን አንይ ከትዮ ምላግ ቁቢላው ልጅ ነው ትሪ ተከረው ልጅ ብሉ እንደንዴ አብዲ ኮባይ ቻለት ወንደለ እስ ቻለት ኩ ታይ ሞና ይላል አረበክ ይያራር ፈንሰ ቡቅሲ ይወተ ኩፋቲ እንዳለን ኩፊ ሶብድ ጀለዴንቱ ዋን ስቲል ዘ ኢንጅስ ኡኩ በሳይ ተይ ድረክ ይናታው ከነበው ደምብር ባዲ አንጎን ኩማው ሲፍተው እንደንዶ አናፈቲ አረበው ደው ቡሊሳ ፎብሊት ከናፉ ነምብር ባዲ አቲ ኮሪ ኢራስ ኮራታ ሀባኛ ስንዴ ከነንገ ማለት ወራቃው አምቻት ሰንበተ ድፍቱ ከነቁ በላን ሄደት አብዲንጀ ጅረኛ ነው ማኮት ጅሩከ ኮመንደስ ነው
Masi taim jireni ko, gadin senye taka, ya tafkal binkan ko. Major Renal, kaisa de debine jenne raga, why kormata gudda, yo kis challenge gudda tu obbo motumma eggata jenno. Obbo motumman kormata tifu kana jela bau dafi, gorsa maala tuf. Gorsa adda isani kenna munjiru, gorsi adda kan kenna muf, yoki, wan mamma kerron jerekan, nama gorsi ni dura, akami tango takka ufam kana beekutu regla te nato kutoko doogura kesa garrun regla wano bi kapsaani o pijon kapsaye kide wokin sistem ni sun kapsaye kide gudani o gilalan doogura kutaka kan sagarka kanani sangaye ijole ilman oromo dargabbo kumatama ti torega kana dagachun regla isayyo dagatan umman ni kalesa tiblamma kana sagarka kanangaye yogara hunduratti deemale gara gubat wat sadeem sunji Tikor masih. Yero teraf atau tonton tikor sih o kan artifat ante isan mati dabale signi sun akas nanti badai cha. Karena tik toko kanin anigor su warota sarka kanan bube deh isani gaya kana dagacun regira. Dagacun u tonton umna sani tibaya damut regira damas. Kanin gor su kanjiru. Sochi barat sadan arfan kana god amekana kan pide qerro da so qerron qama kiye yani ofitti gabal tregrata ofit isan ratta mamu bubbe sangu rachu amantin sani sarrat gatu tregrata kan jeru kala lamata akka sera diye sanatti seri sani yema wan sera rajum tuwa da kan gotu ni sangu tregrata nama boton tai Seri biaya sanae itu mana? Sadar kau dunia tidak tahu, sadar kau biaya sanat, wan tidak mengetika baca dulu. Wan maseri aja biaya sana, ojir rojo terajar. Seri biaya sanat kau warakarat berraya jurusun, gara lamat tiga ribu terajar. Ijak kan aki ini lamat aku cukup kaban karnet fakat, seru mofi kaban sana. Angkina le akabatu, angkina dulu akabatu, isu mo ojir ojju jal kabun, ojir budara. Bursa umanis kajeru, na dunianis kajeru, kaisa toko, sero vibaaf tan sana, ojira oja. Sero is umanje. Namo ta nama, yak, dala nama rati yak, dala dan, sero ati yesu. Dala nama rati yak, dala gu tabu, mirga nama, ukamsu tabu, ofi yobbulchu, akka, sero biyas, ti rati kamerat, mutumma, tibbat, ojira oju. Mirga, Alli nama tik abah tuan, dangga tu kumale ojir rojo. Ini lama, hampir asal biaya sana kanjar. Majority rule ni, biaya sana kesat karena demand kandem. Majority rule, minority righti. Isa kana ojir rojo tu negara. Segala itu kul, abah m segala kene sana afta utar negara. Sistem ni biaya sana kesat tijuru. Segala sodomi lama, segala Kamera kesan juga bapne kan orang orang buat ibab sedetta itu korreti imam mati nabasu kungkani injer ubiya sana kesan kanatik isakan ini akses dapat umarat kan injer cuar baru biya sana kesan waktu ojir olcu dap oksaan sadarka abad sadarka amni karena jadi karena muktese isaja dan sana kes kola karena kesan bani transparency kerana itu uang mutesan publici mutesut regra. Malah ini umman di publici sampai lade, acita kani uang kaho rokin nesti jarmia kesagel chani hinjuk. Karena ti kesu mawari bakabu oto madataan, wari civil service oto taan, wari chasa birokrasi kerana kesagiran itgabdam nisani ummatat. So, apa betul tay? Am nisus Yero to koto komirga kesir la morke ummata kesi daga chise sagale bi wajira kesi te muktesi. Wa malif kana go. Yo kana go te gara sodat gara ofi tamantu abu ti demta. So wa muktesan transparency karata e jo go dan I think to chia madel kabel mika ero wajinta ani ero wajinta ani ojira yo olcha umuri go da tuje reya. Yo kana didan kapsoni nabatu isantu of
yakkamale waan taddaawan tikkuu jiru. Hayyee galatooma jiranaal Haayiluu. Gaaffiin koo seen itti aantu waamicha yeroo darbe muummichi ministeeraa biyya keenyaa Dr. Abiy Ahmed godhan dhaabbilee Oromoo fi akkasumas biyyoota keessaa biyyoota alaa jiraniif godhan sana akkamitti ilaaltan? Waamichi kun kana dura sirnoota kana duraatiin nama isaanii du'e sana mallasin karaa walakkaa deemnee fudhannaa kan jedhu dhaadannoo akkasiif ture. Sun dhaadannoo. Waan akkasii kana fidanii dhufa yoo ta'e namni isaan dhaga'u illee hin jiru hojiirra illee hin oolle sun karaa walakkaa miti hundayyuu deemnee dhufna otoo jedhanii waan hojiirra hin oolle propaagandaaf jedhanii yoo itti fayyadamu gatiin qabu. I think inni amma godhan kun dhugumatti biyya sana uummata isaaniis fayyadanii biyyi sunis sirna godhattee biyyi keessatti kabajummaan lammummaa kabajamee biyya ijaaramu. Humuu yoo barbaadan sochii isaanii kana seena qabeessa gochuu yoo barbaadan waan jedhan sana hojiirra oolchuu irra jiraatu. Karaa keenya akka jaarmee keessa jirutti adda bilisummaa Oromootti waamicha isaan godhan sana nuti karaa akka nu hammataattis waan qabnu namni maraatee miti kan olii gad deemu yookiin faca'ee jira. Nuti kan jennu waan jedhan sana otoo yeroo ittiin kennin hojiirra oolchuuf murteessuutu irra jira. Amma propaagandaaf otoo hin ta'in akkam eeguutu hojiirra oolcha. Yoo hojiirra oolchuuf deemu yeroo kan itti kennamuunis biyya sana tokkummaan saba kanaa eegamuutu irra jira. Tokkummaan Oromoo eegamuutu irra jira. Saba kanarra akkuma haasaa Prime Minister Dr. Abiy yeroo garaagaraa jedhaa turetti tokkummaa keenyatu nu baasa. Nuti ida'amuu qabna. Kan jecha ida'amuu jedhu tokko fidee jira. Ida'amuu jechuun tokkummaa. Tokkummaa uummanni Oromoo bara dheeraa itti weellisee jaaroleen itti meeqatti dhaamanii uummanni meeqa kadhachaa bahe. So kun jecha haaraa otoo hin ta'in isa kana tomaatikaalee hojiirra oolchuutu irra jiraata. Tokkummaa saba kanaa eegu. Tokkummaan saba kanaa akkamitti eegamu? Nama walitti qabu jechuun. Tokkummaan saba kanaa ilaalcha garaagaraa nama qabu obsaan siyaasa fedheyyuu karaa bilisa ta'een akka deemsisu akka gara intereestii saba kanaa yookiin galii waloo akka sabaatti akka Oromootti qabnu kana otoo miidhiin deemuu danda'udha jechaadha. Kana jechuun maal innimmoo akka amma jijjiiranii mormituu jechuurra morkataa jedhan sana akka morkataatti fudhanna oo jedhan dhugaatti hojiirra oolchuuf. Yeroo itti kennuu kan hin qabne nuti karaa keenyaan bakka ifa ta'ee fi waan ifa ta'e irratti yeroo kamuu bakka kamittuu dubbannee saba keenya qabsoo galii waloodhaaf waloon hojjechuuf tokkollee rakkoo hin qabnu. Haa ta'uuti garuu moksaa fi propaagandaa kana duraaf baay'ee bakka hin qabnu isa dhugaatti gaafa hojiitti jiran garuu nuti yeroo kamuu qophii ta'e jechuu barbaade. Ulfaaddaa jiranaal egaa akkuma isin jettan waa'ee muummicha ministeeraa biyya keessatti yeroo baay'ee isin dhageenya pirezidaantiin naannoo Oromiyaas obbo Lammaanis akka duraanii miti jechooti afaan isaanii keessaa bahullee dhaabolee siyaasaa Oromoo morkataa jedhuun maleessa akka kanaan duraa nagaa booreessitoota shororkeessoota maal jedhanii godhaan jiran garuu. Isaan tokkummaa kanaaf halkanii guyyaa labsu. Dhaaboleen keenya dhaaboleen Oromoo garuu Oromiyaa ala jiran immoo mata mataatti godoo ijaarratanii jiru. Tokkummaa isaanii faarsu waa'ee tokkummaa isaanii haasa'u isaanii walitti dhufee yeroo Oromoon dhumu kana kottaa gama tokkummaatti deebinee qabsoo kana fiixaan baamna jedhu dhageenyee hin beennu. Kanaafuu ergaa maal qabdu mee dhaabolee Oromoo qofa qofaatti godoo ijaarratanii galanii jiran kanaaf? Ilaaltaan kun akka nama dhuunfaa tokkotti nan gargaaru. Waanti akkasii kun yeroo madaa Oromoo walumaa gala madaa Oromoon qabu kan hedduu sisaalfachiisuudhaas waanti akkasii kun yeroo waanta tokko waliin gootee fi qofa qofaa gootee gargaaritti baatu jiru. Kana abbaan gadaas yeroo garaagaraa jedhanii abbaan gadaa ulee walitti qabanii mee cabsaa ijoolleen jedhanii akkasitti guddanneen jaaroolee. Akaakayyuu kennannaa nu guddisan qubaa yoo deemte hin cabda walli yoo taate hin jabaata. Jaarmiyaan siyaasa Oromoo kan ala jirus haa ta'u kan keessa jiru lamas haa ta'u tokko kuma miliyoona isaa qabaatu
nama lama degara respect wal gochu tirajira wal kabaju tirajira safu waliye gochu tirajira safu waliye malife wan tokko tokko calu foton tai in masaba gani saba interesti saba oromoti je namni kun atikatu wa dogon goru gariya ujjatu tokko tokko si gaddi sije nam tokko tokko umuri sa gochu tifitera ta sokana namni tokko tokko kale suma do fetti galle unno ka humno abi umuri dan warri qabso kana fitatan wal morkun rangira ittigammadu wal ittigammadu rangira okay kalesa warri wal tanji kalesa rat wan gari wojetan talon ni kurit bikleg so kana ittigammadani isa kana kamt tokuma ta e bisani wal ittigennani tokutani demu kana akun kada tamaji hebba wamicha abban gada godaju talaw tukajira bara era ototo kumayedani jalla woregaman isabjech bochot regra asrat koba koba dente yite wanta ti kulle njiru dinu ma karabanta I think kuni akana ma dumba piyati yanni na kabu sadarka bi wanta je ma kesa jururat wanta kasi ku mugra fa unure jiratu am karakoti onle oto buli amma jijirama biye sana wanti jijirama fakkatu biye sana kesa ti uha na jiru kana akamittu nuti kana ofittif simanne jijjiirama dhugaa sanatti jijjiirraan keessa keenyattuu rakkoo qabnu kana eeggachuu nurra jiraata jedhee fayyada. Namni akka wal inni sagantaa siyaasaa wal fakkaatu gara walii. Inni sagantaa siyaasaa wal hin fakkaanne immoo wal kabajee waloodhaan dhimma walorratti yoo xiqqaate wanti irratti hundeedhaan wal hin dhabne tun Oromummaa irratti wal dhabuun nurra jira. Egeree Oromoo irratti wal dhabuun nurra jira. Faayidaa Oromoo irratti wal dhabuun nurra jira. Biyyi keenya Oromiyaa dhaayittuu irratti wal dhabuun irra jira. Tarii akkaataa itti raawwannu irratti walii galuu dhabuu dandeenya. Tarsimoo irratti walii galuu dhabuu dandeenya. Tooftaa irratti walii galuu dhabuu dandeenya. Galii siyaasaa irratti walii galuu dhabuu dandeenya. Kun kan murteessu immoo nuyi miti uummata. Nuti filannoo dhiyeessine malee lakki kanaa fi kanatti ta'a jennee namni nu harkaa fudhatu illee hin jiru. Dhaloonni ammaa kanallee sinna ta'u. Ati maal qabdu namni sirraa bitata malee. Dirqamaan namatti gurguruun hin jiru siyaasa. Siyaasa sirraa situ gabaa baafata. Akkaataa sirraa bitatu gabaa sanatu beeku. Baay'iftee gurguratte immoo xiqqeessitee gurgurate. Gabaa hundaanu ati narraa bittu malee siyaasa kana bu'een argame yoo jette situ sirraanfatanii si dhiisanii cinaan sirra darbu jechaa yookiin gabaa sirraa gara. Kuni akka hin taaneef jaarmiyaan siyaasa Oromoo guddaas haa ta'u xiqqaa wal kabajanii. Dhimma intarestii Oromoo kanarratti atattamaan tokkummaa isa dhugaa Oromoon barbaadu sanarratti deemuutu irra jiraata. Kun dhimma Tolasaa miti, dhimma Mahammadii miti, dhimma Ebeluu miti, dhimma Walooti jedhee akkasitti yaadu irra jiraata. Dhimma Kilaasmeetii miti, dhimma hojii qabsoo jalqabne yookiin kaleessa dhuftee irra dhuftee miti akkasitti yaadu gaariin. Hayyee Jiranaal Haayiluu hedduun si galateeffadhaa. Horaa bulaa egaa sagantaa keenya gara xumuraarra ga'an jira. Sagantaan guyyaa har'aaf qabnus haaluma yeroo ammaa biyyatti keessatti deemaa jirurratti waliin mari'anne seenaa hedduu keessa dabarta waan baay'ee keessa turtanis sana gara fuula duraatti hojjiin haasofna. Egaa miidhaamsa uummata Oromoo qeerroo Oromoo biyya keessa jiraniif biyyoota alaa jiran akkasumas sochii yeroo ammaa biyya keessatti gaggeeffamaa jiru gama tiim lammaaf muummicha ministeera biyya keenyaafis wantoota sirraa'u qaban jettanii amma. Gorsa keessan ergaa qabdan akka ittiin geessan kabajaa guddaan isin gaafadha naaf jiraadha jennaan. Ayyee galatoomi egaa an kan hin jedhu tiif lammaatiif sochii kana yoo xiqqaate wal beekne namoota achi keessa jiran kan akkanuma dhuunfaatti nan beeka quuqama isaan qaban illee nan beeka yaada isaan qaban illee nan beeka rakkoorraan qabu. Tarii iddoo tokko tokkotti walii galuu dandeenya iddoo tokko tokkotti wal dhabuu dandeenya garuu beezikaalii dhimma Oromoo irratti wanti wal dhabsiisu hin jiru. Saba Oromoo amma ulee isinitti eebbisee isin baas dhaqxan, kibbas dhaqxan, giddugalas dhaqxan, lixas dhaqxan hundumtuu eebbisee imaanaa isinitti kennatee jira. Imaanaa isinitti kennate kana. Daqiiqaa tokkoof illee dagachuun sirriirra hin jiraatu. Duwwaa osoo hin ta'in waan hamaa waan seenaa keessatti illee nama gaafachiisu ta'a.
taewan sinit kenname bimana numada kanitan akangotin fudatina akka dirqama ergamu mata kana fudatani achite sani hala kana mijestani gaba ummanni ebisesin kennesan deemtani gabaasa sana dhiyeessitan kunoo ergaa keessan galma keessani geessinee jirra nu eebbisaa sadarkaa irra geenyerra asin geenyee jirra kana boodamoo namatti fufsiisuu danda'u eebbisaa kennaa gaafa jettanii ku kanaadha dirqama sinitti kenname akka ta'e beekuun irra jiraatan jedhee yaada piraayim miniisterii amma muudame Dr. Abiyyii fi bulchaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaas. Namoonni kun dargaggoodha humna itti qabu beekumsa illee itti qabu hubannoo itti qabu kana sirriitti waan itti kenname sana hojiirra oolchutu irra jiraate dheeyyaate lammata uummanni keenya immoo dhugaadha sinna sana yeroo dheeraadhaaf acuuccaatu nurra ga'ee jira waan amma argame kana akkaataa inni itti jabaatu malee automaatikaalii ijoollee kana yookiin namoota tiif lammaa kana har'uma ol ba'anii borganama jijjiiramoo fiduu waanta dhiyeessu abbaa keessanii jechuurra karaa isaan humna itti horatan garaa amilee itti horatanii deemuu danda'an malaa fi fala akkuma kana dura aqanqaaltanii afaan diinaa keessaa baastanii gara qabsootti dabaluu dandeessan amma tokko afaan gurratti sin dhaga'an afaan waliin dubbachuu dandeessan akkuma humtan ammas qabsoo kana malaa fi tooftaadhaan oofuu baay'ee murteessaadha walaloon baay'ee murteessaadha dheedhetan yaada gama sadaffaatiin jaarmiyaaleen siyaasaa oromoo irraa keessumaa kan oromoo yeroon itti wal dhageenyu yeroon isaa amma qabsoon oromoo balbalaan hin seenne qaawwa xiqqoo wayitiin seenne qaawwa xiqqoo banamte foddaa xiqqoo banamte sana gara balbalaatti jijjiiruun nurra jira kana gochuuf hunda keenya akkaataa seensisuu danda'utti waliin hojjechuun nurra jiraata qaawwa xiqqoo argamte sana anas si dursee seenaa irratti namni seenullee hin jiru soo ija kana ta'ee qaawwa foddaa argamte kana gara balbala bal'aatti hundi namaa hundi jaarmiyaan oromoo hundi ilmaan oromoo hundi fedhiin oromoo hundi qabsoon bara dheeraa godhamaa fi ture sun karaa itti gufuu tokko malee seenuu danda'uun bal'isuudhaaf tokkummaan haa hojjennu waan amma deemaa jiru kanas dafnee dhagaa itti haruu irraa waan dandeenyuun karaa itti agarsiisu gaafa karaa irraa goran uummata wajjin kaane kana karaa irraa goran jechuutu irra gaariidha itti baasaa osoo hin argin walitti ariifachuun kun gaarii miti kanaatiif kanarratti deeggaruun nurra jiraataa kan jedhu qaba kanuman jedha amma. Hayyee daawwattootaaf dhaggeeffattoota kan keessoo sagantaa guyyaa har'aa jeneraal Haayilee Gonfaa wajjin qabna sumarratti xumurra. Sirba wallee itti qaxafariitiin nagaatti isin hin jenne torban immoo keessummaa biraa walitti deebina jiranaan nagaan naa jiraadha horaa bulaa ulfaadha. Hayyee fayyaa naataa isinis ulfaadhu wattamu.